sama taruh ya nanti. Wal butuh butuh. Jumlah ini orang kata. Ya sudah. Ay, terlalu kuat. Auto busy. Kadu batu balik. Arle, zerle. Bada yes, all but dugato all but side all but bada yes, me fetch. Faccio saido come rindate il via saido faccio ol butte mo ganal ko come rindate il via non adura gandamite saido con adura gandamite duga wantannan tatu bar wantannan tatu kabelloni tu guddate faccio kana fufudanna kana fufuddume rindasi bita ka ayu akana adura gandamite duga rabbi kuch ache inno fe da zargin inno fe cho da zargin no fe fisi se do fe kanan bade banne ka banne akame bo bade yes dugu bade namti ci sun olbuti bade yes de bar garabbi bade yes olbuti ara sai don kenya ci kabe kabara ci daga otunu marano otunu mankararu otunu wabi ko jenne bonyu jechuda kuno dubbin dhugaatee jechuudha amma gaa sabbaa keenyaan hin dhaga warri falfalaa turre kun sabbaa keenyaan nuti soba seenee maarreedha jennee odeessaa turre jechuudha kuno dhugaa godhee argisiisee jechuudha yoo milaata zargin biyyeen na nyaatte nan badee dhugaa dhagaa sanuu maal jetti sanuu viidiyoo san dhaggeeffadhee xumuree fi sumayyaan argitu jette Mashallah itu waroni kan jala deemtani sumayyaan iyyamtetti mashallah jedha yoomillee sumayyaat iyyameema amma isheen deessee mucaa harkatti baatutti mashallah jedhu isiniin jedhee jira baran amma isheen mucaa deessee mucaasa idoo fakkaatu molu akka isa idoo deessee harkatti baatutti mashallah jedhu sanuu yoo sumayyaan iyyamtanii mashallah jedha malee ani otu sumayyaan iyyamteefi otu waati manaasaa iyyamteefi an rakkoo yoo hin qabu irraallee dubbadhu maaliifi hafuudhu muslima waan ta'eef ilmi muslimaa tokko qabeenya qabaatte jennaan haadha manaa kee bulfachuu dandeesse jennaan haga hafurii fuuchuu dandeesse jechuudha seera shariyaa keenyaa tajaje nan kabajalle jechuudha seera shariyaa garuu jechuudha seerri shariyaa otuwaati manaa siin iyyamin ikkoo haati manaa kee jammaraa siyaasoftee sii fuuchuu dandeessi bar isee yamsiifattee taanaan garuu inni ishee aarsaa warqeesee jalaa fuudhee warqeesee jalaa gatee maqaasa balleessaa isa arrabsaa isa qeeqaa jirti jechuudha. Iccitii isaallee ol baasaa jirti jechuudha. Garuu inni har'a kana hundaa lafatti dhaqeetu fuuchaa jira jechuudha. Ayyuu gakuttee si baaseera ayyuu si baaseera kun wow si ta'eedha si awwaattaa amma garuu si ta'eega ergisii ta'eega rakkoon qabu maal goone nuti wabiidhaaf rakkoon hin jiru shamarra babbareedduun baay'eetu jira laa kan qalbii namaa hawwattu kan haalaaf amala namaa beektu kan kabaja haadhaaf abbaa isaatiif qabdu jechuudha kan haadha isaa kabaju kan obbolaa isaa kabaju shamarri biyya arabaa keessa guuttee jirti jechuudha kanaaf iyyuu jechuudha baga kutte heerumte siifa ta'u siifa milkaa'u siifuu haa ta'u Sa'ido siifillee milkaa'u siifillee haa ta'u jechuudha. Homaa waan jennu qabnu sumayyaa waan ishee jettu inni laallaga bor sumayyaan marat sana sumayyaan agartu fuula korraa fuudhette maayoo sumayyaan yoo arisii argite sitti qaanfatti moo si intinii taati moo situ qaanfata malee sumayyaa qaanfachuu qaba. Jaarsa ishee jalaa fudhatte jechuudha. Sa'idooni dargaggeessa fakkaata dhugaadha. Sa'idooni bareeda dhugaadha. Sa'idooni deemsisaa akkaataan uffannaa isaatiin maalummaa isaa istaayiliin isaa hundi isaayyuu namatti tolaa nama hawwata jechuudha. Dhugaan hawwachuu qabdi garuu akka inni ijoollee qabatu beektu akka inni haadha manaa qabatu beektu haadha manaa isaarraa adda baasuun qabdu turte. Kanaaf jennaan homaa rakkina qabu sumayyaa ko rabbii sabasiifaa kennu rabbii obsasiifaa kennu wal fuudhanii jiru jaarsi kee duriyyee ta'ee jira jechuudha. Bakka amma duriyyee ta'e jechuudha. Otuu jaartiin hin iyyamin dirqiidhaan fuuchuudha bar isa baay'uu barsidhuma jaalala ishee qaba malee. Sila lafarra bubbutee maal jedheetu goyyoomsee sossobee irkaa ba'ee deema bar siluma jaalala ishee qaba bar siluma waan jaalala ishee qabuu fi waan ishee jaallatuu fi waan onnee isaa keessa jirtuu fi xiqqummaadha ka'anii maatii isaa siilaannaa mucaa kana guddifachuu qabda maarreedha jedhanii maatiin isaa waan itti haasa'aa turaniif isattillee isa garaa keessaa qaba. Kanaafuu gale malee ammaa kun baadha manaa qaba biyya
fudhatee galu biyya isaatti hin deebi'u yookaan jaartii isaan fiduu gadi yookaan immoo ofii isaatti waliin deebi'u attamitti qoccadhee taa'ee zalgii qopheessa jiru. Isin immoo warri inni piraankiidha soba. Nama attamitti nama kana lifaatee amma kana laffa'ee piraankii godhaa isiniif hin galuu himaa inni ammaarreef inni afaanittis hin dhannu. Anni attamitti isin piraankii nu gochaa jiru zalgii miti. Nama kana laffa'eetu piraankii isin godhaa viidiyoo tokko waraabuu jechuun akka inni itti nama laffaasisu. Warra viidiyoo hojjechuu beekutu beeka. Kaameraadhaan waraabame editii ta'a iddoo meeqaan meeqatti walitti citee viidiyoon isaanii jechuudha qulqullinaan waraabamaa jira. Akka keenya kana bara silkii qabatee tototototota jechaan oolu bara akka keenya kanatti waraabamu bara viidiyoon isaanii kaameraadhaan waraabama. Bareedee jechuudha editingii sana gartanii. Amma kanatti laffa'ee horiitti baaseetu piraankiidha jettu piraankiin maani piraankiin akkanaa. Piraankiin beelloo uffatanii wal fuudhaani piraankiin akkanaa. Piraankiin. Maani siniif hin galu. Maani maal calmaa qoftu. Maaloo ganooftu hundi keessa warri koomentii jala deemtanii maashaallah fuute. Warri kan immoo piraankiidha. Maani noo ganaayinaa dhugaa noo maani sin. Maani uummanni maabata dhagatee. Simmoo maana maarsitu ana ofii gubadhee. Ana ofii gubadhee garaan garaachina gubataadha. Isin immoo maana maarsitu. Piraankiin haga kanatti laffa'ee namni piraankii godhaa. Ani piraankiin isiniif haa galu. Fuudhee kaatu isin piraankiin ettanii galfatee barmanatti kunoo. Fuudhee beellootti uwwisee fuudhee zargiin dhufe ka. Makiinaadhaan pii jedhanii magaalaa Adaamaa keessa naannessuun kunoo dhufe ka. Hoteelatti wal geessuun dhufe ka. Achi hoteelatti wal geessanii dannasuun sirbuun caffaruun dhufe ka. Kanarra maal barbaaddu? Kanarra maanni amma yoomitti isin galaa? Piraankiin keessan hin dhumuu. Piraankiin keessan nama dabbara. Piraankiin keessan akkana. Piraankiin keessan maal isin dabbara? Maal isin dabbara? Piraankiidha kalaan. Qaanfattan dhugaa rabbii. Anuma wajjin anu piraankiidha jechaan ture. Amma nan dhiis keessaan deebi'ee qaala. Naagaliin keessaa deebi'ee bara. Guyyaadhaan keessaa deeffadhe waan naagaleef jechuudha. Pirankii acha boonna na baarsiise naaf acha mirrindaa koo fudhaa dhugaa. Galan dhugaa. Abbaan koo bade fudhe dhugaa hiixadhee qoonqoo kana. Qoonqoo qofa hateen dhufe dhugaa. Kolfina hateen dhufe. Nuddaa qoyi. Ishee fooqi bitate naan laattona. An qabbaneeffadhe maa isa umbarte dhugaa ishiin xiqqoodha bara. Shini shaayii ittiin fudhadhee dhufe sana qoqqoofachuu. Lapheen na gubataa dhaafachu. Qoonan dhugaa. Meebachu waasa ta'een dhufe bar duuba sana ramalee dubbii saayidootu naan fuudhee bade malee waan ta'e wayii sichi kaa'een jira. Wallahi na duraa galagalan nan iyya qaamburreessa haa ta'e dhufee moo sana. Bakka deemfide. Haalaan xixiqqootti na gadheen. Gaafa zalgii saayidoodhaan ayyuudha qopheessanii ture. Mi'oofti. Egaa isiniif haa milkeessu gaala. Qoy fudhadha tokkicha. Fachu. Tokkicha fudhadheen mootoran kaafadha. Mootorri yookiin malee hin ta'u hojjetu. Afaan duwwaa iyyuu immoo afaan duwwaa hin dubbatina. Afaan duwwaa hojii hojjechuun hin ta'u bar ol buutee badayyees. Fachu boo. Wallahi galagalaan wal finna dhugaa rabbii gadan galin. Rabbi afaan duwwaa na hambisin. Miskiin rabbiitiyan. Yaadoo. Amma gaa wal fudhatanii galtaniitu zargiin dhufee jira jechuudha. Baga fuutan rakkoon qabu. Baga fuutan wabiin immoo si abaabuu fakkaatu la. Xiyyaaraan fuudha. Xiyyaaraan buusimna wabii keenya jechuudha. Wabii xiyyaaraan buusimna jechuudha. Wabii koo qalbiin sin cabin amileen illee sin cabin. Homaa miti haa fuudhanii zargiillee haa godhatanii qalbiin sin cabin amileen sin cabin. Ati goota dhiira jabarbadaati jechuudha. Homaa dantarraan qabatin dhaltuu seekan kana fakkaatu fuute habbee viidiyoo wajjin waraabdee jechuudha. Viidiyoo wajjin waraabdee garaashee guddaa jechuudha. Ayyuu garaashee guddaa. Bar saayidoon badiyyuun qabu bar mucaa'oon itti maraattee maa duukaa bu'aatti bar giddaa jedha. Of najjeessan naan egaa lubbuu nama balleessaa re. Rakkoo bar akkasii na offalchaa chaa'u jedha. Wal argina ayyuu wajjin wal argina nannaqaa fi qo'achuu nannaqaa fi sodaachuu baannaan nannaqee fi keessaa sagalee qabaa fi qo'acha.